Moo buchee koo ta'u moo? Jecha naa Si galee fayyadamtu nama biraatti akka fayyadamtu hin barbaadu. Kan Ilaa keenna sooretti waamamu sooretti dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Soorettiin hin jijjiiramtu wetta miti hin jijjiiramtuudha kana miti siin kan amma si qabaaru argitee atis kun waan anani barbaadu waan anani dhiisee dhunaan dhiistu. Garuu mee ati waan Kana ati dhiisi naan. danda'ee dhiisu ani dubartii tokko gaafan gashu buchee koo saree koo jechuun dhiisu maalidha afaantu na bare si galee afaantu biyya kuni aadaa keenya si galee yenna dubartii tokko waa naa kenni jechuu barbaannu buchee gosa sana naa kenni kana naaf Anamma kenni jennaan si dubartiidhuma galee. amma dubartiidhuma ol gashitee jechaadha. Maal gochee wajjin teessee haasoftaadhaam sijjammar buchee koo minaaminni qo'inni kan tirfiidha isaanii qo'i. Dubartiidhuma maaluma gochaa sijjammar ol gashitee Maatii viidiyoo mana hidhaan jira moo dubartii faana naasa'u moo ani qoy ati koo anaan na amanuu qabda beeki si galee ati iyyuu isheen biyya keessa deemte takka adaa dhaggeeffadhu takka adaamaa takka boolee takka eessa deemaa ooltu ani iyyuu sitti hin dubbanne si galee kanaaf Ani iyyuu kun yoon deemu firiideemii argate. eessa akkan deemu yoom akkan deemu jalqaba sitti meeni Waa bakka tokko hin natti deemu. himtee waa tokko natti himtini naan jettee waan deemte hin qabdu akkasumaan baatee deemta galgala faa dhuftee haasofta akka dingata afaanitti hin qabatu afaaniin baastee dubbattu faa si arga sii galee. Kun immoo soba miti. Yaa Mee rabbi jedhi eengadda adaamaa akka eengadda adaamaa akka oolte akka ijool maal maal nan dubbachiisin anan Si akka deemtee dhufte. barreesse si Waan naaf barreesse. adaamaan deemeef ijoollee akkas akkasii biran deemeen garaa garaa mana Deebisne niti. gaa naan deebisne koo maalan godhan naan deebisne. Yoome teeksistii nama wayiitii barreessitanii jechaadha. Erga siin hin deebisne isarra taree erga waa biraa dubbate akkamitti mee itti himtume waa'eedhuma wanta sanaa jechaadha. Ahaa yegiddaan teeksistii isaati barreessite arguuman qaba. Sanaaf Eh? iyyuu sanaaf Ani adda bilbila kee akkamittan eega beektaa jecha bilbilli bira. Bilbila kee akkamittan eega beektaati. Sokkee kun immoo maal godhan jedha. Akkasitti akka baddala. Akkasitti. Gaafan teeksistii si faana godhachaadha. Takkaan takkaan jechoota seendi naa gootachaadha. Taa'eetu mallaala. Akkasina yoo nama jaallatan siin galeetu immoo dhimmuma isaan qabdu. Qiwwi gaggaban laalachaadha. Bilbillaan ilmaa dhiisa lamiidhuma kiyyan arga. Hin bilbiltu malee. Ati fakkeessaa kana yoom dhiistaa soore? Ma እግዚአብሔርን fakkeessaa jiru harmeen koo aduutu suma sirriin jechaa haramsoole maanni maalan fakkeessaa? Hindi bakka namni jaallate koo akkasiin baay'isawwee soole teeksistii abbaa sanaan eegalaan bilbila yoo son bilbilinoo oolte sagalee ija keessa laalta. Bilbiluu yoo barsiiste immoo jechaadha. Hin caqacaqee laatattee dhiphatta. Yeroo maraana bilbila silaan hin caqacaqee yoon bilbiliin immoo wayii ta'ee laata. Siimmoo siin galu kaan akkasii. Komentoonni jaalladha. Isheen haasaa bareechattu tokkoffaadha. Jala jaalladha bareecha. ነግረዋለሁ እንጂ ምን ለምንድን ነው የማልነግረው? ኖ ሀሳብ bareeffachaa jiru foon haadha koo dhugaa jirudha kun. Ani dhoksaan beeku. Hinaaffum ila hinaaffummaa kee dhiisi sii galee. Inni isuu Lamma dubartiin takka naa dhaggeeffadhu dubartiin takka dhugaa gartee waaqa jiraataa isa dhiistu taanaan ifatti yoomii tokko hinaaffaa kee dhiisi bakka tokko yookiin dhaabnaa lammata immoo dhaggeeffadhu yookiin lammata dhaabnaa immoo dhugee isoola yookiin dhaabnaa yookiin waan ani hin barbaanne naaf dhiista akka waan ati hin barbaanne si dhiisutti. Malee waan an gubadhuuf hin qabu mina akkaatale cuggaarran koo ciccitee bahu malee hamtuutti nafni gaa'is dhugaa waaqa bageetaas. Hundee. Maaluma dhabde qo'aati si jammarmee waanuma dhabde tokko kanan dhabedhe kanatu hin jirre si bira. Kanaafan dubartoota kaan faana taa'eetu haasaa naamina dhiitii dubbadhu. Hinaaffan duruu jira itti himee moone. Ittiin hinaafu taanaan akkamitti si jaalachuu gootu akkamitti mirkaneeffattaati hinaafuun qaba si jammar. Dubartiidhuma biraa si biratti arguun barbaadu miti buchee lubbuu minaamna isa jettuun dhiisiti. Ani kocha eenyuma kan koo maaltu adda akka godhe koo rabbaa beeku dhugaa rabbi warra sooshaal miidiyaa wal jaallate even wal fuudhan hin beektu miti hagam akka seeftii walii eegan warra amma wal hin fuudhin warri wal hin bira wal biran gahin garuu warri wal jaallatan jiru amma warri nani beekuchaadha. Hagam akka isaan wal kabajan akka hagam akka isaan seeftii isaa eegduuf seeftii ishee eeguuf inni illee jechaadha. Namatti tolu bakka. Kan keenya garuu bageetaas. ስፍስፍ ካልሽ ያው ቆይ ቆይ ይሰራልሻል። እንደዛ አይነት ጸባይ ያለበት ሲጀመር ግን ጉዳይ አይደለም። ምን አገባኝ? ምን ይመለከተኛል? ሞቴንም አላውቀውን ነገር ውስጤ ያለውን ነገር ልደብቅ ነው? ማማና ቅቤ ነው ንመሳላ waan ishii itti naa himame waan anan jibbinaa dhiisi adaraa seeraa adaraa seeraa waan anan dhiisisuun jedhinaa dhiisi. Way gudii. Kana booda jechaadha waan dhiisi naan jedhe waan dhagee immoo soole waanuma feeti dhiisi naan jettee waan inni dhiisne qabaan waan fedhe haa ta'u. Mee waanuma fedhe immoo dhiisi naan jedhe akka hin dhiisne argita. Sooree ani Dhimma kanaa moonee wal argina baay'isawee baay'isawee mooneet inni aniifatii wal argine dhimmicha kana irratti haasofne taanan jechaadha. Ta'a wantichi sii galee dubbannoo amaraaf. Moonee ta'uudha. Mooneet qashtii keenyadha. Mooneet beeksisaan beektu. Okay, ishee barreessaara. Amma waa'ee dhabeettaa soorsitti meeraan keessaanis asiinis sitti meera. Hinaaffaa dhiisi. Tokko maatiin akkas ilaalaa jiru beekta. Alaan akka isaan wal fuudhan gooftaa koo fuudhan nama dhiisime Kan kee keessa miti, kan kee miti, kan kee miti. Abbaa fedhe haa ta'u. Argataniila. Ati Maatiin qoy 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 maatiin ana daawwatu kun siin siin daawwatan siin siin dhoowwanii lakkii tasgabbaa ilma kiyyaa lakkii dubartii hundan jaallatanii lakkii adabadhu siin siin gorsanii siin qoy. Na beeku kasaan akkanaan qalladu akkanaan haasa'u na beeku sirriitti na beeku sii gale. በጣም itti qalladda. Qaldii oduma qalladda. Osmoon qalladu asti dubartiin ani tiiktookii kanarratti janajjanee har'aa boru fidee taa'ee faana haasa'e dubartii kana fidime. Kami? Inni maal jiru garuu jechaadha. Maal barbaadda kanarraa maal barbaadda? Dhaga'e kaasoole. Rakkoon ikkoo isinitiin ati faana taphachuu dandeessaa. Bakka ijoollee Oromoo akkasitti social media irratti fiduu minaamin akka barbaaddu nan beeka nan kana. Garuu dubartiin immoo abshaalala. Dubartii haja ta'eef sitti maara. Garamiin akka si seentu hin beektu. Garamiin akka waan akka gootu hin beektu. Sii galee kana kanaaf jechaadha. Bakka waan anan isiin jedhu tokko daftee fudhachuu irree baattu itti yaaduu qabda maaliif akkas jettee dhugumadha wanti kun jettee qorachuu illee qabda jechaadha. Sii galee. Diigoo nagaadhaa bannaatiin ooroo jedheera. Inni guddaan amala kee sirreeffadhuudha bakka amala. Amalummaa waan taaneen baay'isawwee dhugaa waaqa waanuma ta'e tokko hin qaban. Jechuun bakka amaluma miidiyaa kanarratti mul'istu sana dhiisii. Tokko fakkeenyaaf dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ati daftee fatfatteetta daftee aarta sii galee. Ani immoo amma ta'e iyyuu nan aara garuu miidiyaa irratti amma ta'e amma ta'e amma ta'e Waaqayyo na gargaaree of hin qaba sii galee. Garuu kan kee immoo over ta'e sii galee over ta'e tokko dhaggeeffadhu dhugaa Waaqayyo sooreen messageiidhaan ani baasee sitti ni muufidha. Messageiidhaan sooreen tokko gwaddinyoota kee hin kabajjuu jedhu dhaggeeffadhu. Lammata nama arrabsitii jedhu sii galee. Baay'isawwee jechaadha. Gwaaddanyoota kee miti maatii koo haa ta'u an abbaa fedhe haa ta'u nama kabaja naan kenniniif kabaja hin kennu nama iddoo naan laanneef iddoo hin qabuufanillee sii galee abbaa fedhe haa ta'u. Miidiyaa irratti of qabuun dirqama soori. Namni hundumtuu si kabajeef maal jedhe miti bakka waa tokko si gochuu danda'a si gochuu hin danda'u. Ani iyyuu utuu dandeesse isti hiriyoonni koo daangaa darbaniitu sitti dubbatan ani iyyuu taa'een ilaalu sii galee garuu immoo yeroo hundumaa amma tooti jirtu Guyyaa dhugaa wayyaa Waaqayyo dhugaa. Ishi fidan. guyyaa wayii na gubdallaal sooreedhi yooneedhi qawweedhi beekoo jedhi beekoon cufaanaaf dubbataa ture guyyicha sababni dubbiin humtuu sababa beekootiin haasa ka'eef jechaadha waa meeqa isaan jedhan jechaadha xaxxee kan arge lakki isheen akkanaa miti hin jenne lakki sooreen akkasiin godhu xaxxe dhugaatti ammoo anoo nama gaariin ishee see Nana ati Dhaggeeffadhu amma nan kolfisiisin. Anaan na aarsitee wallollee gadi buutee sooriin nama gaariidha akkansi jedhu barbaadda. Yoon ofii koo hamaa baasee dubbachuu dhaggeeffadhu hamaa baasee dubbachuu waa'ee kee hin danda'u tuma wallollees garuu isa barbaaddaati. Ani Sooreen garuu ishee dhungate abaluun ishee akkas godhe abaluun akkas godhee jedhu miti sa'aatii sana. Miti. Ila ila si aarsuu miti jechaadha soora. Si aarsuu miti. Osuma wallollee loluma lola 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 jechaadha. Osuma ta'eyyuu hamaa kee gaafa dubbatanii ani inni akkana minaamin hin jedhu. Siifan falma malee. Ani immoo na aarsitee kaatee mattiin sii falmuu hin qabu. Bakka waan ati goote dhufanii natti himaa jiru. Abaaboo kana ishee kanatti ergine jennaan akkasiin dhungatte akkas goote akkas goote jedhanii natti himu. Ahaa sobadha maalidha jechuun qaba waan godhanii dhufan suura fidanii na argisiisan. Maal gochuu isaanii dhaggeeffattaa rakkoo shiggirii. Maariyyoota kiyya kamaaf hin dhaggeeffadhu. Sanas ta'e kana dhaggeeffadhu. Eeno. Ahaa hiriyoota keetitu mana keessi bulchaasi. Wanta akkas jedhamu hin jiru. Ati yoo hiriyoota kiyya kabajje anaan sii galee yoo maatii kiyya jaallatte maatii kee. Isaan na kabajuu waan namaa kan kabajaana. Waan anan hin goone Yoo fudhanii natti maxxansu. isa waan ati hin goone dhaggeeffadhu. Dhugaa Waaqayyo waan hamaa waa tokko si jedhanii hin beekan sii galee garuu waan hamaa irra darbaniitu isaan siin jedhanii aniyyuu isaanuun beeku ana faana wal lolu sii galee anis isaan loluu danda'a isaan irra iyyuu dubbachuu danda'u garuu waan qabatamaa irratti ta'an ijaa isaanii fi waan qabatamaa sana immoo miti jechuun hin danda'u. Qabatamaan hin jiru. Guyyaa sana ammachaadha sun dhaggeeffadhu. Hin jira. Guyyaa sanii intala wayiittuu waliin hojjettu. Amma guyyaa sana kaasuu miti soori wanta jedhamaa jiruun waan ati sirreessuu dandeessu sitti himaa jira beeki malee Waan qabatamaa jettime waan qabatamaan tokko hin jiru. Nama biraa kurruuf asiin hin jenne isaan mucoonni nama biraa kurruuf nana duusan akkuma nama argee sooriin nama gurraacha tokko biraa kurruufa minaamin asiin hin jenne isuma qabattee miti kan guwaa jettee aduusan na arganii isaan. Namni si biraa kurruufee beeku guyyaa sanan kurruufamuun kurruufu namni. Kurruufame dhiira egaa wayini soorii arge gurraacha jedhe. Arganii dhufanii natti himanii namni si biraa kurruufa gaafa namni si biraa kurruufu eenyuun ciibsitee dhuftee liivii irra teessee haasoftaa si jedhanii dhufanii natti himan. Kun dubbiidha. Baqaa. Ijaana jaalla keeno ijaana jaallataniif ijaa si eeganiif dhufanii natti himani si galee. Mucaan ta'e hin gaddaati shufeerii ta'e faana adeemta dhaggeeffadhu. Shufeerii ta'ee shufeerii qaxarattee adeemaa jirta makiinaa keessa iddoo ati deemaa jirtu hin beeku. Si galee. Innaa shufeerichatti qabii shufeerii sana laaluu barbaadna innaan ati bilookiin si godhattee bilook goote moo maal goote mucichi? Irra deddeebi'ee barreessa shufeerii namaatti maafan qabare. Kana bakka maaliifi si tiksaa jiru si eegaa jiru waanta ta'eefi kana dhufanii natti himu. Intalli kuni makiinaa keessa teessee biyya jirti miti makiinaa keessa teessee liivii galtee dhiira sanatti immoo qabi jennaan qabuu diddee. Akka Beektaa waan kana. Nama namaa nama namaa. Anatti waan himte hin qabdu. Guyyaa tokkoof. Maalan sitti mareeti maal taate? Qursii nyaachaa jira sitti jenne guyyaa san laayivii irra turte koo qursii nyaachaa jira. Iddoo wayii naqisiin hin jenne laayivii dhumarratti aannanii kaayineen iyyuu jiru. Guyyuma sanadha. Iddoo wayii. Hin beektaa jecha sitti meen ba'e. Gaaya odattiin deemaa jedhee sitti meen ikkoon ba'e misooma No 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 achi miti achi immoo galtee manatti isa kam natti himu. Uu farmeen koo aduuti suma dhugaa waaqaasadha gara biraa bakka hin deeme hin qabu. Waan hundumaaf waan sirreessu. Siqattee jechaadha qo'eeka. Namichi silaa namicha guyyaa tokkodha kan hin arge namicha kana shufeera. Akkamittanii naman kana dura argee hin beekne fuula isaa isinitti argisiisa qaba gudiidhuma qabdu beesi. Nama dhuma maal dhaabbate kana kana. Maatti beenna maatti beenna. Maaf natti qabde si jedha shuffoo gootee itti argisiiste ijoolleen. Hin jedhee. Dhugaa miti abbaa faana deemtu beektaafidha malee nutti argisiiseedhaan koomentaatarii dhufanii akka isaan dubbii natti hin himne barbaadda taanaan isaan godhi seedhaan godhi bakka. Si galee? Taarikii irraa mukaa waaqa. Ee koomentaatariin as jala taa'ee barreessu kuni bakka ta'etti si arge taanaan bakka si duuba jiru nama si duuba jiru sana ilaaluu barbaanna itti qabii jedhani taanaan si eegaa jiru waanta ta'eef itti qabuun dirqama keeti si gale. Waaqa.